Aappii riyaala 60 naqattee Iimoo, Wassaappii, Tiwutaraa, Miseenjaraa, Feesbuukaa waanuma hundaa'u Yuutuubii dabalatee, Googil Kiroom dabalatee waan hunda kan isinii dalagu jechuudha. Kan gartee isin gammachiisu riyaala 60n baatii takka jechuudha. Akkuma beekamu nama hedduu jira ka gartee Iimoo fayyadamuu fedhu, Yuutuubii fayyadamuu fedhu. Tanaafuu isinin agarsiisatii nafaana turaan isiniin jaa obsaan Play Store seentan. Play Store keessa seentan HA jettanii barreessitan. HA HA Channel Plus hajoo kana isinii dhufa jechuudha. Kunoo isa kana gabbuufattan. Anamma waan hin gabbuufadhee jiruuf gabbuufattan. Eega gabbuufattan booda isa ni seentan jechuudha. Isa gaxxuuxanii seentan. Anamma waan naa dalagu jiruuf dhaabeetiin isin agarsiisa jechuudha. Akkanatti isinii fida. Eega kana dhufe booda update godhachuudhaaf, haaromsuudhaaf yaa'anii bakka gartee amma waa irra oofee isin agarsiisu kana, mobile pack back 60 kajoo kana, biyyoota inni irra dalagu jira. Suudii san akka isinii fidu yoo barbaaddan tuqaa sadan kana tuqxan tartakka. Tuqaa sadan kana eega tuqxan booda check update, updates kajoo kana tartakka tuqxan. Eega tartakka tuqxan booda isiniif update ta'a jechuudha. Eega update ta'e booda xiyyaa kana ni agartan ijeetii yaada. Xiyyaa kana tartakka tuqxan. Xiyyaa kana gisee tartakka tuqxan olooftan akkanatti. Olooftaniititi bakka gartee alaabaan Suudii jirtu kunoo isa kana mobile pack 60 kajoo kana ka riyaala 20-tis asirra dalagaa, ka 25-tis asirra dalagaa. Anamma waan ka 60 godhadhee jiruuf ka 60 irraan kaadha. San booda hoo start kanaan tartakka cuqaasa jechuudha. Kunoo amma dalagee jira. Amma hojjetee jira. Amma Yuutuubii seenetiin isin agarsiisa jechuudha. Akka dalaguu fi hin dalayne isin garsiisa. Obsaan eeggadhaadha. Kun amma harka amma gaafii takka malee jechuudha. Odoo hin qaqqabne ilaal bishaan godhaatuma oofa. Tanaafuu hin irraanfatinaan isiniin jaa.